siifan himaa yoo qalbii qabaattee jiruun biyya ormaa akkana kiloo guyyaa guutuu waamamaa arrabsamaa kabalamaa dhiittamaa hojjedhees galata dhabaa kaawwanis gamoorraa darbatamaa. Nan obse hundaa dabarfadhee kaayyoo koo galmaan gahuuf hunda namadhee bakka yaade gahuuf gidiraan irra ga'u hunda obsaan dabarfadhee na dhageessiifan himaa na hubadhu siifan himaa tanuma kiloo jiruun biyya ormaa. Gaarii samaas boo'ichas gaddas hunda obsaan dabarsaa jiraachuun itti fufe kaayyoo koo kaleessaa yaadachaa jiruun mana ormaa jiruun biyya ormaa boqonnaa namaaf hin kennu yoo dhumaa. Hawwii koo galmaan gahuuf hunda obsaan dabarsee bara jireenyaa koos gaddaan lakkaa seenaa jireenya koos imimmaaniin barreessaa jiraachuun itti fufe kaayyoo koo kaleessaa yaadachaa. Gaafa biyyaa bahuu namoo kaayyoo qabaa kaayyoo isaa galmaan gahuuf oliif gadi dhamaa. Osoo rukutamiin boohaa osoo nukusatin aadaa kaayyoo isaa galmaan gahuuf yaadaa. Gaafa biyyaa bahuu akka buleessa isaa akka buleetti ishee bornaa darba jettee deemsa ishee jalqabdee karaas qaxxaamurtee deemtee achi geesse. Akka yaaddeen taanee jiruuf faallaa taatee gidiraan jireenyaa waa hedduun mudate. Akka yaaddeen taanee jiruuf faallaa taatee gidiraan jireenyaa waa hedduun mudate. Rakkoof malee biyyaa bahuu salphinaa erga achi geenyees yoom gallaa hawwinaa. Anaa nyaata obboleessa koo anaa nyaata obboleettii koo jiruuf jettee kan biyyaa baatee osoo hin deebiin biyya hambaatti haftee jiruuf jettee kan biyyaa baatee osoo hin deebiin achumaa haftee. Obboleettii koo ishee gamoorraa darbatamtuu dhiiga ishee yoo dacheen arbaa dhugduu foon ishee yoo allaattiin gammoojjii nyaattu na dhaqqabaa lammii koo na dhaqqabaa saba koo jettee yeroo isheen iyyituu. Eenyu xowwaatteef eenyuun mirmateef eenyuun baaseef gumaashee simbirroo biyya hin qabne taatee baatee karaa irratti hafte simbirroo biyya hin qabne taatee baatee osoo hin deebiin hafte. Yaa hammeenya isaa yaa gidiraasaa yaa jiru biyya ormaa yaa hammeenya isaa yaa gidiraasaa yaa jiru biyya ormaa.